ሴትነትሽማ ሄደሽ 4 ቀን ተኛን አላልሽኝም ማሬ? እና እኮ ከሱ ጋር ነው እንጂ ሜዳ ሰው ሙሉ ጋር ነው ተኛ። ከሱ ጋር ኦሬዲ ተኝታችኋል 4 ቀን አይደለም? 4 ቀን ተኝታችኋል ሚንስ ያው በሌላ ቋንቋ ተኝታችኋል አይደለም? ቆይ ማሬ ላስረዳሽ ነው። ተኝታችኋል 4 ቀን ያው አንድ አልጋ ላይ ተኝታችኋል። እንቅልፍ ወስዷችኋል ምናምን ጥሩ እንቅልፍ ተኝታችኋል አይደል? አስቅም ማርያምን ጥሩ እንቅልፍ ተኝታችኋል አይደል? የሚያስቀ ጥሩ እንቅልፍ ተኝታችኋል። ኦሬዲ 4 ቀን ማሻአላ ነው በቂ ነው። አሁን ምን ሆነ ያልወጣልሽ ይሄ ልጅ? እስኪ ከሱ ምንድነው የምትፈልጊው? እኔ የምፈልገው ብሬና ብሬ ስልክ። እሺ ስልክና ብሬን ኦኬ። ከዛ ሳሚ ምን እንደፈሰተ እንዲያወራ ለምን ፈሰተ ብሬን ሲጠይቅ እኔን ለምን ፈሰተ? እኔ ብሬን ጠየቅኩት እንጂ እሱን ህይወቱን አንተ አላልኩኝ። ለምን ፈሰተ እራቁትን? ኦኬ ይሄን ነገር ለሳሚ ነግረሽዋል? ሳሚ ያው ቪዲዮ ራሱ አሳይቼ ጠይቀው። ሳሚ አንደኛ ታሚ ይፈልጓል ቪዲዮ አንተ ጋር ያለውን ቪዲዮ ወደ ህግ ይሄ ጉዳይ ሊሄድ ስለሆነ በራቹ ቀብዱ ማለት ቪዲዮ ያስፈልጋል። ዶንጎር ኦፍራቲ ህራዋቲና ኢንተሊኮን ቪዲዮ ነምኒ ኢሼ ወራቤ ጅራ ኢሼንስ ነማን አንጃለዱ ጀቴ ኢtti dhiyaate ቪዲዮ ቁላ ኢሼ ወራባን achiin immoo viidiyoo keen gadi lakkisa gaafa jedhee ishee doorsisee viidiyoo san akka waraabde inni waraabee parsantii 100 itti agarsiisu isheen immoo himachuudhaaf jecha viidiyoo sana dabarsitee nama biraatiif ergite. Dogongora lammaffaadha kun irraa barachuu qabdu. Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala Itiyoo waan akkam fayyaa jirtu. Annagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa wanna tokko siniin jechuun barbaada. Biyya ormaa kan baatanii fi kan haadha keessan gadi dhiistanii maatii jaalattan obboloota keessan maatii hunda isaa jaalattan keessaa biyya namaa deemtaniif hojjechuudhaaf malee badii garaagaraa achitti daraguuf sagaagalummaadhaaf wanta addaatiif miti jechuudha. Sababni isin deemtaniif birrii argattanii biyya keessan irratti of jijjiiruudhaaf malee waa biraatiif miti yeroo dursa baatan. Garuu immoo hunda keessanii miti kun keessanii kaayyoo baataniif alaamaa baataniif hundayyuu irraaffattanii gara alaatti baatanii mana madaamiti baatanii rakkoo hin taaneef saaxilamaa jirtu. Obboloota keenya mana madaamii keessatti kabalamanii hojii isaanii hojjechaa jiranis immoo amma wanni isaan akkana warri Dubaay akkana warri Saawudii akkana jedhanii maqaa balleessii saaxilaa jirtu jechuudha. Kanaaf maal siniin jechuu barbaade tokkoffaa gaafa biyya namaa deemtanii of jijjiiruuf eega ta'e booda biyya namaa irratti karoora biraa hin baafatina. Sinii galee karoora biraa hin baafatina. Karoorri sun baafatta suni sin miidha malee biyya namaa irratti sinif fayyadu. Maal siniin jechuu barbaade eega madaamii keetiin waliigaluu dadhabdee hojii dhiistee ala baatee gadi sababbii maaliif akka baate sababa maaliif akka mana madaamiti baate sirritti xiinxaliiti beeki. Bakka hojiidhaaf baate yoo ta'e hojii kee hojjetadhu kontiraata yaa ta'u mana ijaazatti boqotta yaa ta'u hojii kee qofa hojjetadhu. Maaltu dhiira wajjin riileeshinii uumisiin jedhee gurgaadii hin taane seentee amma maaliif rakkatta? Intalli kunis kan muudate wannuma akkanaati jechuudha. Mana madaamiti baatee Dubaay keessatti osuma hojjettu gurbaa tokkoon wal bartee gurbaa sanis immoo eega wal bartee booda ilmoon dhiiraa wanna isa galchuu miti sinii galee wanna miidhamuu miti jechuudha. Gurbaa kana waliin guyyaa 4 turte jechuudha. Guyyaa 4 eega turte booda intala kana gurbaan kuni viidiyoo waraabee laal viidiyoo waraabee yeroo ishii sentimeetiidhaa baatu viidiyoo yeroo ishiin qaama ishee shaaworii galtee baatu viidiyoo hundasaa qaama ishii qullaa waraabeet viidiyoo of bira kaawwate. Sanaan booda intala kanaan yeroo walitti bu'an kaan namni kamiyyuu walitti bu'uu hin dhiisu waan ta'eef yeroo walitti bu'anii gaafa isheen deemtee imattu dursa osoo isheen deeminii birrii ishee amma isheen qabduu fi bilbila irraa fudhate.
Sinigalee bilbilaa fi birrii irraa fudhate jechuudha. Gaafa isheen birrii koo fidii bilbila kootis narraa fudhatte fidi jedhee gaafatu afaan kee qabadhu yoo afaan kee hin qabanne viidiyoo na bira qabdaa. Viidiyoo na biraa qabduunani si salphisaa uummata keessatti si awwaarrada jedhee na doorsisaa. Ani immoo dhuguma viidiyoo isa biraa akkan qabu hin beeku. Viidiyoo kana dhuguma si biraa qabaamee viidiyoo natti agarsiisi jennaani viidiyoo koo qaama qullaa hunda natti agarsiise. Ani immoo dabarseen namaaf erge. Eenyuuf ergite jennaani Saamii Tuubii yookiin immoo Saamii Oofishaal jedhamee kan TikTok irratti beektanii hundi keessan ni beektu jedheen abdii qabaa. Isaafin ergee jettee dubbatte. Kun balleessaa isheeti. Eega mucaan iyyuu ergee gadi isheen immoo viidiyoo ishii qullaa sana Saamii Tuubii yookiin immoo Saamii Oofishaalii irratti erguuni kun baay'ee salphinaa jechuudha. Baay'ee salphina dhugaa dubbachuudhaa fi baay'ee salphina. Maal siniin jechuu barbaade sinitti hin dheeressu. Obboloota koo hiriyyoota koo biyya hambaa jireenya biyya ormaa nan beeka. Jireenya biyya ormaa nan beeka waan nama gootu jechuudha. Baqa jireenya keessan jiraadha. Kaayyoo baataniif beeka. Kaayyoo sin baataniif birrii argattanii biyya abbaa keessanii biyya haadha keessanii irratti of jijjiirtanii boru nama taatanii ol guddattanii mul'achuuf malee har'a gadi cabdanii iddoo hin taanetti mul'attanii tokko aamilee keessanitu caba tokko maatii keessan aamilee caba jechuudha. Intalli beluu akkas taatee Dubaay keessatti of ajjeestee intalli beluu akkas taateeti Dubaay keessatti ulfa taatee inni singatee deemee jira. Yoo waliin jiraattan irree yaa ta'u bakka inni abbaan ijoollee sanaa singatee deemutti jireenya akkamii jiraattu? Jireenya biyya ormaa keessatti biyya hambaa keessatti bakka ofii dhafuu fiiganii waamicha madaamii ittiin baanetti jireenya akkamii jiraattuun jedhe. Kanaaf jennaan maal siniin jechuun barbaade kaayyoo baatanii fi kaayyoo mana keessanii kaayyoo abbaa keessan haadha keessan ijoollee obboloota keessan dhiistanii baatanii fi sirritti beeka. Wanni hundinuu hin darbaa. Wanni hundinuu immoo yeroo biyya galtanii sin eeggataa jechuudha. Sin eegale. Kanaaf jennaanii keessattuu warroonni biyya hambaa jirtanii wanna baataniif hin dagatinaadha. Kaayyoo baataniif hin dagatinaa isiniin jedha obboloota kooyi. Sinitti hin baay'isuu viidiyoo kanaaf haarawaa kan taatanii laayikii, sheerii, sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u.